Kaleessarra dhaabbannee fuulduratti yoo ilaalle, Lammaan galata qaba dhugaa yeroon hin haalle. Tooftaan isaa raajidha obbo Lammaa Magarsaa, kokkolfaa jala seenee diinatti ta'e naqarsaa. Aangoof otoo naafa'iin dursa laatee kaayyoodha, Abiyyiin nuuf arjoome galanni kan Waaqayyoodha. Abiyyi galmaan haa ga'u isa Lammaan xurree baase, deebisaa nuuf haa argatu gaafii Oromoon kaase. Lammaan lammiirra goree diina keenya yaaddesse, Abiyyi ammoo hattoota miiltoo malee geggeesse. Isaan akka Obbo Lammaa diinaan cichee dorgomu, isa akka Dr. Abiyyi dhiiga lammiif arjoomu. Isaan aantummaa qaban akka Lammaaf Abiyyi, waggaa 100 barbaaddee beeloftee turte biyyi. Kanaaf milkii hawwee fi callisuu kiyyaan dura akka Oromoo koottin eebbaaf faaruudhaan fura. Boroon isin haa qeebalu, boraatiin isiniif haa mijatu, shirri diinaa isin hin miliqin, dhugaan isiniif haa muul'atu. Hammeenyi isiniin haa didu, milkaa'aa iddoo hundatti, ifaa addeessa ta'aa mul'adhaa kaabaa kibbatti. Sanyiin keessan haa boonu, isiniin haa jedhu ilmaan eebbaa, Waaqi humna isiniif haa laatu buqqisaa gabrummaa waggaa dhibbaa, galma jaalalaa ijaaraa jigsaa utubaa jibbaa. Biyyaa biyyoon keessan haa lalisu, addunyaan isinin haa mirqu, kan lammii keessan boochise dabaree isaa yaa hirqu. Araarsaa kan wal dhabe Oromoon isin haa leellisu, xiqqaan isin kabajee guddaan isin haa eebbisu. Kaayyoon keessan galma haa ga'u gufuun isin hin argatin, yeelluun isin haa baqatu garaan keessan hin bir'atin. Kabajaadhaan jiraadhaa bara dhufaa fi darbaa, tiksee isin haa kunuunsu gurraachi garaa garbaa. Jalqabni keessan dhuma haa argatu, dhumni keessan gaarii haa ta'u, dheebuu bilisummaa isaa Oromoon isinin haa ba'u. Godaannisni isinii haa fayyu, imimmaan harmee haa qooru, nuuf lalisaa hoggayyuu addunyaan isin haa baru. Ifaajeen keessan lafa hin bu'in, dhugaa lammii keessanii soqaa, aara galfii nuuf ta'aa imimmaan keenya haqaa. Injifannoo goonfadhaa homtuu isin hin dhiphisin, Naatoo lammii qabaadhaa goodhoon isin hin dhimmisin. Duumessa ta'aa roobaa biqiltuu ta'aa daraaraa uumaan isin haa gargaaru lubbuu Oromoo baraaraa. Jabaadhaa akka dhagaatti akka galaanaa yaa'aa hidda bal'adhaa akka odaa akka mootitti taa'aa. Baay'adhaa akka urjii akka haroo dambali'aa hongeen isin hin argatiin badhaadhaa qanani'aa. Garaa bal'adhaa akka lafaa isinin haa didu hammeenyi Jaalalli isiniif haa baay'atu, isiniif haa roobu qabeenyi. Biqilaan isiniif haa margu, dameensaa haa jabaatu. Gaachana gootaa ta'aa, qomoon isiniin haa dhaadatu. Eebbi isiniif haa sifahu, barri keessan haa eebbifamu. Hundaan tolaa argamaa, hojiin keessan haa leellifamu.